Kristos garu wanta gari dhufuuf jedhu angafa lubootaa ta'ee gaafa mul'atu hundarraa dunkaana isa caaluu fi ogummaa harka namaan hin ijaaramnee fi hin hubamneen mo'icha bara baraa argachuun aal tokko gonkumaa gara mana qulqullummaatti dhiigasaa isa ulfaataan ol seena. Ergaa qulqulluu Phaawulos gara Efesootaa boqonnaa 9 lakkoofsa 11-13. Mootii mootota waaqa waaqota gooftaa gooftota Yesus Kiristoos hangafa lubota fedha mataa kee jaalala abbaa kee aarsaa okkotee ilmaan addaa hundaa ofitti araarsitee mootii mootota waaqa waaqota gooftaa gooftota Yesus Kiristoos hangafa lubota fedha mataa kee jaalala abbaa kee aarsaa of gootee ilmaan addaa hundaa ofitti araarsitee Dhiigaa masaayika Abiraam sololaasee raawwatee kan furu fayyina nuntaane mataasa ofunaan birmadduu kan baane luba bara bara kan kennitu araara aarsaa dhiyeessitee ofuma fuurattee. Mootii mootota waaqa waaqota gooftaa gooftota Yesus Kiristoos hangafa lubota fedha mataa kee jaalala abbaa kee aarsaa of gootee ilmaan addaa hundaa ofitti araarsitee. Beenyaa dhiigaati garbummaa nurra jiru nuti ilmaan keeti abaarsa hin qabnu nurra molkameera ulaa garaan hoosi boojjamneera luba bara bara kan kennite araara. Aarsaa dhiyeessitee ofuma fuurattee mootii mootota waaqa waaqota gooftaa gooftota Yesus Kiristoos hangafa lubota fedha mataa kee jaalala abbaa kee aarsaa of gootee ilmaan addaa hundaa ofitti araarsitee baattoo abiddaa torba gidduu deddeebitaa galmee jireenyaa dhiigaan jaafame fayyinni keenyaa si lallabame luba bara bara kan kennitu araara aarsaa dhiyeessitee ofuma fuurattee mootii mootota waaqa waaqota. Yesus
Yesus Kristus angafal buta fedamatakin yalalabaki arsaufute ilmanadamunda fitarasite Fano gubote narawate ango agumake merga bate seta nyada verso debiste ni rufta luba bara bara kanke ni tarara asabde sitte ofuma furate. Waka wakuta gufta guftuta Yesus Kristus angafal buta feda matakin yalalabaki arsa ufkute ilmanadda munda ufitarasite moti mututa waka wakuta gufta guftuta Yesus Kristus angafal buta feda matakin yalalabaki arsa ufkute ilmanadda munda ufitarasite.